Masrii fi Itoophiyaan waraana jalqabuu filaata. Yaadannaa fi walgaarreffannaan Itoophiyaa fi Masrii itti fufeera. We would never harming the water that is needed by 105 million Egyptians and 10 million guests. Masrii fi Itoophiyaan waraana jalqabuu filaata. Yaadannaa fi walgaarreffannaan Itoophiyaa fi Masrii itti fufeera. Masriin qoodi bishaan ishee akka tokkoon eeyyamtu jechuun pirezidaantii Alsiisiin dubbataniiru. Itoophiyaan bishaan laga Naayil keessaa 85 gumaachiti. Hidha haaromsa guddicha yoo hojjettus karaa haqa qabeessa ta'ee fi biyyoota kaan irra miidhaan geessisneen hidhicha misoomsuuf itti fayyadamuu qaba jetti. Mariin waggoota 10 waliif biyyoota yaa gara gadii fi Itoophiyaa gidduutti geggeeffamaa ture osoo walii galtee irra hin gahin hafeera. Ta'us Itoophiyaan bara 2020 hanga bara 2024 gidduu hidhicha marsaa 5 bishaaniin guutuun tarbaayinoota 2 humna ibsaa maddisiisuu jalqabdeetti. Garuu ammallee Masrii fi Suudaan waliin walii galtee dhaabbataa mallattaa irra hin geenye. Tibbana pirezidaantiin Masrii Abdul Fattah Al-Sisi fi pirezidaantii Ugaandaa Yoweri Museveni yeroo wal argan Al-Sisiin biyyi isaanii dhimma laga Naayil irratti murtee biyyi tokko qofaatti murteessitu hin fudhattu jedhan. Al-Sisiin hidha Itoophiyaan hojjettee xumuraa jirtu ilaalchisuudhaan yoo dubbatan biyyoota yaa Naayil gara bahaa dhimma fayyadama laga Naayil irratti madda walitti bu'uu malee madda walitti bu'iinsaa akka ta'u hin feenu jedhan. Namni Masriin dhimma du'aa fi jireenya uummata Masrii kan ta'e qabeenya bishaanii irratti callistee ilaalti jedhee yaadu yoo jiraate dogoggoreera. Waan deemaa jiru ni hordofna. Seera idil addunyaa jalatti nageenya fi itti fayyadama bishaanii keenya kabachiisuuf tarkaanfii barbaachisu kamiyyuu ni fudhanna jedhan. Dabaluunis Masriin hidhi Itoophiyaan hojjechaa jirtu seera idil addunyaa karaa qixa ta'een bishaanicha itti fayyadamuu eeyyamu cabsiteetti jedhan. Ejjennoon Itoophiyaa garuu akka Alsiisiin jedhan kana biyyoota yaa laga Naayil gara gadii miidhuu miti. Alsiisiin hammi bishaanii barbaannu jireenya uummata Suudaanii fi Masrii dhaqqabuu qaba yeroo jennu misooma biyyoota kaanii mormuu keenya miti. Rooba hin qabnu. Madda bishaanii gara biraa waan hin qabneef amma bishaanii amma jiru irraa xiqqooyyuu dhabuu jechuun jireenya uummata Masrii dabarsanii kennuu jechuudha. Kanaaf callisnee hin ilaallu jedhan. Museveniin Alsiisitti yoo himu Ugaandaa keessatti Masrii jechuun gorduuba jechuudha. Hammi bishaanii Masriin waggaatti barbaaddu meetir kuubii biliyoona 90dha. Hammi bishaanii Naayil irraa argattu immoo meetir kuubii biliyoona 55.5dha. Alsiisiin Koreen biyyoota 7 irraa hundaa'uudhaan Ugaandaan dursaa jirtu fayyadama waloo irratti walii galtee irra gahaa jedheen abdadha jedhan. Koreen kun qaama inisheetivii yaa laga Naayilidha. Inisheetiviin kun ammayyuu biyyoota walii galtee Inteebee irra gaasifnee waliin dubbataa jira jedhan. Alsiisiin dhimma biyyoota kaanii keessa galuu hin barbaannu. Warra kaan irratti shira hojjechuu ni mormina. Kaan balleessuu ni mormina. Biyyoonni Afrikaa walitti bu'insaa fi waraana waan miidhamaniif akka ijaaraman deeggarra jedhan. Masriin waa'ee haaromsaa irratti Itoophiyaatti muufachuun yeroo Itoophiyaan ulaa galaanaa gaafattu Masriin gara Somaaliyaa goruun Eertiraa dabalattee Itoophiyaa mormaa turte. Walumaa galatti bishaan jireenya uummata miliyoona 500 fi keessummoota miliyoona 10 ta'e akka tuqamuu hin eeyyamnu jedhan. Masriin kana yommuu jettu tarkaanfii akkamii fudhachuu barbaaddetti laata? Masriin kana yaa jettu malee Itoophiyaan gama ishiitiin Masriin eebbii haaromsaa Itoophiyaa dhiyaannan rakkoo uumuuf wixxifataa jirti kan jettu Itoophiyaan amma Masriitti barfateera. Kana booda Masriin homaa gochuu hin dandeessu. Hidhi kun tuqamnaan uummata Suudaanii fi Masrii galaana Meeditiraaniyaanitti naquu waan danda'uuf eegumsa isaa irratti Itoophiyaa tumsuu qabu jedhu. Inumaatu Masriin eegumsa hidha Abbayyaa Itoophiyaaf mallaqa kaffaluu qabdi jedhu. Waliigalteen bara 1929 waliigaltee kan bara 1959 waliin Masrii fi Suudaaniif bishaan laga Abbayyaa hundatti akka fayyadaman mirga kennaafi. Waliigalteen durii kun pirojektoota kamiyyuu biyyoota yaa gara olitti kanneen akka Itoophiyaatti geggeeffaman mormuuf mirga guutuu kennaafi. Itoophiyaan ammoo waliigalteewwan dulloomaa kanaan ta'uu hin qabu jechuun hidha kana ijaaruu jalqabdee fulmada dhufu eebbisiisuuf jirti. Horaa bulaa deebanaa odeeffannoo dabalataaf fuula miidiyaa keenyaa sabskiraayib, laayik, kooment, sheer taasisuun nu hordofaa.